وفي مشي قرشي قدانا لاتي بيتي وان قدا اتسر فده عشان ما كم جفتور نفسها في كوجم تذكية أنا جرى قالت ربي سن اللي بقى جراتني بقى مجرتني تنجني سنفاناته بقيكم مالي يجون كيسن أولو توجر سنة تنجلين درا أكو مبيت قر وفاجر وان تيفي بقى كان أقول كل سو ديمه بايتك بقى كوني بقى نام أفن أوارا كبا يروتك كورونا نكابي أرجيس يعني أوارا اللي بقى واتك تكدر دول وقارو بتشوفي بقى كون باي الفاتنة إيسي ديبت قرارة ورابي ديبي بورو إفتان ويا صديقي توجده أنت عمره جده يا ده بقى كنا قرر في جروان تيف عربون نجا كون بيتن بقى كسي بربادو سينان أبوليتك يا أكس جدا سينان تقافة نمني تك سينان تك نقافتو أنا نقافة زونداني كيسافو ورا حردفتودا ورا نرى بيكا نرى قدة ورا نرى سمون وان أدى بيكو تجروان تيفي كواجاف جالالان السنين قافة تميجي جودا أكس جتي أني ergi rabaa ufee reefu waggaayyuu hin finne akka carraa ta'ee mucayyoo Tigraayii tokkotu mana sana keessa jira. Anis afaan sana ni danda'a. Afaan Amaariffaa keessaafuu sirriitti nan danda'a. Haa ta'u malee mucayyoon kun mucaan Amaaraa tokko hoolota naannoo sanaa eega. Innis guyyaa guyyaatti Araboonni waamanii gibbii akka inni miicu taasisu. Osuma hoolota sana eeguu gibbii si miicaa meeshaa guddaanis yoo ufee hin buusa. Ani mana sana keessatti kan na fidate intala jaartii natti fakkaata akka beekutti ijoollee guddisa'ani. Mucayyoon suni manuma sana keessaa nyaata hojjetti. Afaan irratti badaa waliin himnu. Anis afaan jaraa sirriitti waan beekuuf jechuu kiyya. Garuu xiqqoo afaan Arabiffaan natti ulfaata. Osuma kanaan jiru jarri akka waliin jiraachaa jirtu guyyaa takka halkan irrimni naqabuu didee manuma keessa osoo deemaa jiru isheetii barrii bantee ol seentu arge. Mana sana keessa kan jiru namoota gurguddaa badaa osoo hin taane warri gurguddaa jedhamanii beekamanii bakkee alarra jijjiru. Alarra yeroo isiniin jedhu ilmii fi durboonni ishee kaan heerumanii ilmoonni immoo kaan fuudhanii kaan fooqirra jiranii kaan immoo fagoo jirani. Sirriitti kan qeecha tu'atu sarraata nyaama jechuuf nama dandeessisa. Guyyaa sana irrimni na diduunsa baay'ee gaarii jedhee hin yaadu. Guyyaatti lubbuu koo abee oole. Akkuma beektanii mucayyoo sana afaan keenya tokko ta'uu baatus innatu afaan ishee beeka malee isheen nan beektu. Gurbaan Amaaraa suni yeroo tokko waan inni haasa'u nan dhagaha. Garuu silkii maduwwaan haasa'u seeniise. Akkuma ani barriirra akkana baheen maal ilaaluuf as baate naan jettee morma kiyya na qabatte. Anis lakki homaa tokkollee ilaaluuf as hin baane. Akkuma carraa hirribni didee ka'e malee jedhe. Edaa isheen bakka Meejilasa jedhamutti yeroo hedduu waammattee achitti fayyadamti. Anis waan kun naa hin galle. Guyyaa sanarraa eegalee anis of eeggachuun jalqabe. Sababiinsaa akka isheen ajjeeftu nan beeka. Osuma kanaan jiru anatu sodaate malee isheen gara lubbuu kiyyaatti hin deemne. Qarshii guddaa akka naaf laattu isheenis natti himte. Anis qarshii yoo naaf kennuu baattes ani waan jedhee Arabatti himuu hin beeku jedhe. Isheenis lakki jettee na shakkitee qarshii ishee damoosa ji'a tokko yeroo argattu qixxeetti anumaaf laatti. Dhugaa dubbachuu fi mucaan suni qarshiin ishee guddaadha. Ani garuu riyaala 1,000 hojjedha. Isheen qarshii guddaan hojjetti. Haa ta'u malee qixxeetti anumaaf laatti. Anis gammadee irraa fudhee gara biyya kiyyaa ergadha. Hojii gurguddaarras ooshadha. Waan itti himu isheetti fakkaata malee ani garuu rabbiin na argu waan takkallee hin dubbadhu. Sababiin isaa ani kanan biyyaa bahee namaaf nama walitti buusuu ajjeesuu osoo hin taane dalagachuuf biyyaa bahe. Kanaaf ani ishee hin baaltu ture. Isheen garuu baay'ee matakka na sodaattee washakkattee boossee maraattee birri sana naa laatte. Gurbaan Amaaraa sunis guyyaa gibbii miicuufu na waamee birri xiqqoos taatu naaf kenna. Akkan hin dubbannes natti hima. Anis ergi waan kana baree booda sa'aatii barbaadanitti wal waammachuu eegalani. Guyyaas ta'e halkan wal waammatu. Anis maaltu na dhibe jedhee hojii kiyya hojjetadha. Guyyaa tokko osuma kanaan jirru kaameraan kuta Meejilasaa sanarraa adda jira ture. Isaan bakka Meejilasaa dhiisanii bakka biraa deeman natti fakkaata. Madaamiin achitti argitee nas waamte. Halkan eessa bulti jettee na gaafatte.
anis bakka isheen bultu hin beeku ani takka rafnaan ofiyyuu hin beeku jedhe. Isheenis ishi jettee waan keemiraa sana keessatti argiteettuufi anaanis achitti qabachuuf natti fakkaata. Haga torbee takka calliste. Anis yoo mucayyoo kanatti of eeggadhaa jedhee itti hime nan sodaadhe. Sababiinsaa situ itti hime malee nan agarre jechuu dandeessi jedheen baay'ee sodaadhe. Ittuma dabaltee qarshii kana laachuu itti fufte. Gurbaan Amaaraa sunis qarshii naa kenna akkan hin dubbanne. Xumura irratti anis qarshii kana hin fudhu jedhee dide. Edaa ati nu himuuf deemta bakka ati raftutti lubbuu kee balleessa yoo ati qarshii kana hin fudhanne naan jette. Anis zim jedhee qarshii sana fudhe. Anis erga qarshii sana fudhee booda torbee lama osoo hin gahin maadaamiin bakkuma tokkotti dhaqxee isaan qabatte. Anis dhugaa dubbachuu fi guyyaa sana baay'ee takka rifadhe. Sababiinsaa akkuma ani waliin jirutti waan na beektu wayii natti fakkaate. Yookaas ijoollee sana yoo achi gadhiiftee akka isaan na ajjeesanii homaa takka shakkii hin qabu. Anis bakka tokkotti isaan qabuu isheetti galata rabbii jedhe. Sababiinsaa maallaqa fudhattee maaf akkas jette naan jechuu dandeessu. Ani maallaqa kan fudhe Amaaras ta'e Tigree isuma beektani akka isaan na ajjeesanii homaa takka shakkii hin qabu. Baay'ee takka of sodaadha. Isaan garuu baay'ee walii galu. Baay'ees wal jaalatu. Akkas jedhee yaada. Halkaniif guyyaa kan walitti fiiganii ima wal jaalatu miira ajab nama jechisiisa. Anis maallaqa fudhee gara biyyaa erge kanaa baay'ee takka itti gaabbe. Ergi isaan qabamanii booda jechuu kiyya. Haa ta'u malee maadaamiin kiyya osuma kanaan jiru mana kana atillee badi. Itoophiyaan hundi keessanii waan akkanaa hojjettan ni kijibda jettee mana sanaa paaspoortii kiyyaa fi shaanxaa kiyya natti laattee achi na baaste. Anis yaa rabbii sumatu keessa kiyya arga jedhee alatti bahee sibaalaa yookaas naannoo qoshaashaa dhaabbadhee booha. Osoo boohaa jiru namni wayii tokko natti dhufe. Innis biyyi kiyya eessa akka ta'e na gaafate. Anis Itoophiyaa jedhee itti hime. Paaspoortii kiyya narraa fuudhe. Kottu makiinaa yaabinaan jedhe. Innis mana isaa na geesse. Abbaa ijoollee lamaatii. Haadha manaa isaa dhugaa dubbachuu fi harmee kiyya naaf caalti yoon jedhee natti xiqqaata. Warqii namaati galata rabbii. Kadhannaan kiyya rabbiin kiyya naaf dhagahee achiin nagahe jedhee yaada. Osuma kanaan jiru intaloon suni bakkaatti isheen baates hin beeku guyyaa takka natti daawwalte. Eessa akka jirtu natti hime. Sapiraayizii wayii si godhanaan jette. Anis sapiraayiziin kiyya akkuma ishee waan gootu baree nin sodaadhe. Maadaamii kiyyatti himee namni wayii as keessaa na doorsisa na qabuu ni danda'a yookaas na argachuu danda'a jedhee gaaffe. Isheenis lakki yoo ati lookshinii ergitee fi malee homaa takka sin dandeessu naan jette. Anis ishee ofirraa bilookkii godhe. Guyyaa bilookkii godhetti gurbaan sunis natti daawwale. Akkamitti maadaamiin ishee gadhiistes beekuu baadhusi garuu tarmataa natti daawwalanii na doorsisu. Anis guyyaa lakkoofsa isaa argee ofirraa bilookkii godhe isas. Halkan bilookkii godhe sana baay'ee takka rifachaa bule. Baay'ees dararamaa ture. Dhugaa dubbachuu fi intaloon suni intala fayyaa qabdu jedhees hin yaadu. Mana arabaa keessatti akkasitti garaa jabaatanii gibbii arabaa bananii nama ol seensisuun baay'ee ulfaata. Anis waan godhu wallaalee guyyaa tokko feesbuukii yookaas miisenjeriin jijjiirattee uftee natti barreessite. Ani amma bakka hin beekamne yookaas dukkana keessa jira. Haa ta'u malee atis hin jiraattu jettee na doorsiste. Namni dukkana keessa jiru akkamitti silkii qabataree jedhee anis shakke. Battalumaan maadaamii kiyyatti himee silkii kiyya hundaa ofirraa jijjiiree jireenya kiyya ofitti deebi'ee of gorsee jiraachuu eegale. Haa ta'u malee wanti gaaffii natti ta'e seenaa kana hundaa osoo hin taane maallaqa jaraa irraa fuudhaa ture haraama wayii natti fakkaata. Waan suni akka azaabatti nagashu abjuu kiyyas ta'ee wanti hundumatti sammuun kiyya natti asaasa. Qalbiin kiyya yeroo tokko tokko atis akkuma nama zinaa dalageeti warra zinaa dalageerraa fudhatte naan jetti. Anis maal akka godhu wallaale. Qarshii sana fuudhee gatuu fuudhee gubuu yoo jedhe
nabiras hin jiru bakka qarshii sanaa buusee qarshii kiyya yoo gubes kunarraa deebisa jedhee hin yaadu. Dhugaa dubbachuu fi yeroo sana wanti takkallee natti hin dhagahamne. Har'a garuu lubbuu kiyya kanaaf baay'ee sodaadhe. Harkuma kiyyaan lubbuu kiyya azaaba gashee yaa rabbii kiyya na baasi jedhees nan kadha. Dhugaa dubbachuu fi yeroo hedduu namoota waa'ee seenaa dubbisanii jala deemes dhaggeeffadha. Haa ta'u malee kiyyas furmaata naa argata jedhee gara keessan fide. Mee maal akka gochuu danda'u qarshii sana natti hima. Qarshiin suni bakka hojii kiyyaatti dabalameera. Haa ta'uyyuu malee akkam godhee keessaa akka baasuu danda'u maaloo natti hima. Yoo waan kana adda hin baafne yookaas qarshii kana yoo shallagee yookaas hassaabee keessaa hin baafne sammuun nagaa nan argattu. Mee isin hiriyoonni kiyya akka kiyya biyya namaatti gubattanii maal naan jettu? Qarshii sana keessaa yoo baasi jettanii na bira hin jiru. Malli kiyyaa fi falli kiyya maali? Rakkoo hin qabu moo hin qaba? Namoonni beektan naaf barreessaa. Ani yeroo hedduu koomentii dubbisuu fi viidiyoo dhaggeeffachuu baay'ee jaaladha. Galatoomaa itti obboleettiin keenya. Seenaa ishee dhaggeeffattanii jirtanii seenaan kun waan irraa baratanidha. Asumarra waa isiniin jechuu barbaada hordoftoota kiyyaa. Jalqaba namoonni tokko ni jirtanii seenaa akka shakkitanillee himattanii jirtan koomentii jalatti. Namoonni seenaa isin fayyadu dhaggeeffadha. Bakka isin fayyadu yoo keessa jiraate dhaggeeffadha. Seenaan sun yoo isin hin fayyadu ta'e immoo seenaan namni tokko himu isin hin fayyadu yoo ta'e viidiyoo sana irra kutaa dabarsa. Maaliif namni takka dirqama viidiyoo kana dhaggeeffadhu viidiyoon kun si fayyada namni siniin jedhe hin jiru. Namoonni fakkeenyaaf namoonni waan takka barreessan hin jirtani jechuudha. Isinis of beektu. Gin warra akkas barreesse cufee jira. Irra deebitanii koomentii barreessuu hin dandeessan isinuuf beektu hin cufaa jechuudha. Warra akkas jedhee fakkeenyaaf injiraamidha namni tokko ati hin kijibda yeroo jedhu koomentii sana battalumaan cufa. Namni sun takka barreessime lammaffaa deebi'an barreessuu jechuudha. Maaliif waan kijiban waan baay'ee jira. Yoo kijibuu barbaadde waa baay'ee jira. Garuu immoo kuni waan takka lubbuu keetti murteessite waan takka yeroo dubbattu wanti sun nama fayyadamu hin fayyadamu jettee namni haasa'u suniyyuu yoo kijibate isatu irraa itti gaafatama waan ta'eef namni takka amma ufee dubbiin kun dhugaa moo dhugaa miti akkamitti adda baafanna waan takka yoo adda baafachuu dadhabdan viidiyoo sana bira kutaa. Koomentii sin barreessidha. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Ani akkas godha amma viidiyoo namoota yeroo dhaggeeffadhu yoo na fayyade taa'ee dhaggeeffadha. Yoo na fayyadne immoo bira kutaa jechuudha. Isinii galeemi maaliif yeroo tokko koomentii namaas immoo deebisuun gaariidha jedheen gidduutti isinitti dubbadde maaliif naannoo nama lama sadii akkasnatti fakkaata argee jira. Innaa yaada obboleettii keenya namoota narra beekan namoota ani beektuu miti dhugaa dubbachuuf ani wallaaltuudha. Namoota bebbeekoliitu viidiyoo kiyya dhaggeeffataniin beekaa. Namoota barnootaan deeme namoota ciccimu dhaggeeffata. Kanaafuu yaada keessan maal akka gootu koomentii jalatti barreessaa fi birriin kun haraama moo halaalaa ishee fayyadamu ishee hin fayyadu jaalattee miti kan fuute doorsisamteeti yoo fuudhuu baatte si ajjeefnaadha. Jechuun hin beektu jaras immoo hin beektu hagam akkasaan nu hilanii. Kanaaf birriin sun haraama moo halaalaa namoonni isinii gale koomentii jalatti yaada keessan nuu qooda. Dhugaa dubbachuuf akka kiyyatti ani hin beeku ani kana sanallee jedhee murteessuu hin danda'u. Mee warruma koomentii ilaala. Maaliif waan takka osoo hin beekin yoo amma haraama yoon jedhe waan kana sirriitti hin barre yoo immoo halaala yoon jedhes immoo xiqqoo naaf hin galle. Inni akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya hedduu isin jaaladha. Hedduu isin kabajaa sabiskiraayibii kiyya 9,000 gashitanii jirtanii hedduu takka galatoomaa. Yuutuubii kan argifane naannoo baatii 5 yookaas immoo ji'a 5 fixe na fakkaate. Akkas na fakkaate dhugaa dubbachuu fi hedduu galatooma. Guyyaa takka as bahee viidiyoo kashkash jedhee keeka hojjedhee sapiraayizii ajaa'iba isin godha. Maaliif seenaa gidduutti immoo maaliif waan kana haasoftachuun keessa hin oolu. Asumarraan gidduutti gammachuu kiyyabsachuu fi dhugaa dubbachuuf hedduu gammade. Yuutuubii kiyya haannaan sun yeroo adabame akka aarii bu'ee yuutuubii kana banee garuu galata rabbii osoo maalummaa kiyyan beekin osoo fuula kiyyallee guyyaa takka argitanii ittiin gammadiin osoo intalli kun maal fakkaatti akkam jirti fokkistuu
bareedduu mosan jedhiin dhugaa dubbachuuf yuutuubii kiyyakuma sagal gashuu keessaniif hedduu irraa gammadee hedduu galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Dhugaa rabbii hedduu baqa jechuun akka waan kuma sagal galee kanaa damoosa wayii naa kaffalutti itti gammadee jechuun ani sabiskiraayibii hedduu jaaladha. Namni doolara jaalata ani sabiskiraayibii dhugaa rabbii namni doolara jaalata ani garuu sabiskiraayibii jaaladha. Namoonni baay'ee laayikii godha viidiyoo hagamaa dhaggeeffadha maal jedhu doolara jechuun doolara dhugaa dubbachuu sabiskiraayibii irra na gammachiisa keessaafuu yeroo yuutuubii dura bane takka baqa sabiskiraayibii lakkaa bulamee qargadhe yeroo yuutuubii kiyya haannaa bane dhugaa dubbachuu hedduu ilaalaa bula hedduu gammada baqa akkuma inni birrii sabiskiraayibiin birrii namaan kaffala akkuma beektanii garuu na gammachiisa dhugaa dubbachuuf guyyaa takka isin galateeffadha hedduu galatoomaa rabbiin umurii keessan haa dheeressu dhugaa dubbachuuf namni naman galateeffadhe rabbiillee hin galateeffatu maaliifi ji'a 5 yookaas ji'a 4 gidduutti 9,000 galuu jechuun dhugaa rabbii amazing hedduu galatooma dhugaa rabbii hedduu isin dinqisiifadhe maaliifi namni takka viidiyoo kiyya akkanatti sabiskiraayibii godhee haganatti ilaale jechuun anaan jaalateeti jechuudha dhugaa rabbii hedduu galatooma anillee isin jaaladha na caalaa immoo rabbiin isin haa jaalatu gidduu seenaa gidduutti immoo kana dubbachuu kiyyatti dhiifama narraa ta'a maaliifi waanuma hedduu gammadeef silaa kophaatti isin galateeffachuu qaba kophaattis immoo guyyaa takka faashaa jedhee isinii hojjedhee viidiyoo as bahee isin galateeffadha dhugaa rabbii.